bara kuma lamaaf kudha lamarraa kaasee hojii baruu barsiisuu kan eegale yoo ta'u har'a marsaa arfaffaadhaaf kan eebbisu yoo ta'u guyyaa har'aa muummee sadi'iin muummee digirii jalqabaatiin dipaartimentii lamaan akkasuma sadarkaa leeveliitiin dipaartimentii tokkoon guyyaa har'aa barattoota waliigala 168 kan eebbisu yoo ta'u kunis muummee biizines maanajimentii digiriidhaan dhiira barattoota 67 akkasumas dubartoota 45 waliigala 112 yoo ta'u muummee akkaawuntiingiidhaan dhiira 10 dubartii 25 waliigala 35 yogguu ta'an sadarkaa leeveliitiin dipaartimentii maarkeeting and seel maanejment dubartii 9 fi dhiira 14 waliigala nama 21 guyyaa har'aa eebbaaf dhiyeessee jira. Kana malees kolleejiin keenya baruu barsiisuu erga jalqabee bara darbe 2017 irraa jalqabee leenjii yeroo gabaabaa yookiin leenjii boombii biyya alaa domestic work jedhamu namoota gabaa biyya alaatiif leenjisee COC madaalchisee marsaa 18tiif kan madaalchisee yoo ta'u kunis waliigala namoota 960 kan ta'an gabaa biyya alaatiif kan qopheessee biddeena biyya alaatii doolaara sharafas akka isaan gashan kan toosise waan ta'eef kanaanis baga gammaddan baga gammanne isiniin jechuun barbaada. Baga guyyaa har'aati isin ga'e baga gammaddanii congratulations. Ittaan Sudaan yaa'u biyyi keenya rakkoo gurguddaa lama qabdi. Rakkoo gurguddaan lamaan kun maalidha? Hiyyummaa fi boodatti hafummaadha yookaan immoo doofummaadha. Hiyyummaan baduu kan danda'u doofummaa balleessineedha. Yoo baranne qofaadha jechaadha. Kanaaf mootummaan keenya mootummaan naannoo Oromiyaa galmoota gurguddoo sadi qabatee yeroo ammaa kana hojjechaa jira. Tokkoffaan sirna ijaaruudha. Sirna cimaa biyya kana ittiin guddisuu dandeenyu yookaan immoo ittiin jijjiiruu dandeenyu ijaaruudha. Inni lammaffaan immoo barnoota lammii hundaaf qulqullina qabu dinagdee ittiin horachuu danda'anii fi dandeettii isaanii gurguratanii addunyaa kana dorgomuu danda'an irratti hojjechuudha jechaadha. Inni sadaffaan immoo dinagdeedhaan biyya kana ijaaruudha. Kanaaf kolleejiin keenyas galma mootummaa naannoo Oromiyaa kana qabatee barnoota irratti xiyyeeffannoo gochuudhaan hojii gurguddaa hojjechaa jira jechaadha akka bulchiinsa magaalaa Sallaatitti. Kanaaf barattoonni 168 guyyaa har'aa eebbifamtan dipaartimentii adda addaatiin eebbifamtan biyya kana jijjiiruu keessatti gahee olaanaa qabdu. Kanaaf nuyis akka bulchiinsa magaalaa Sallaatitti si wajjin taanee hojjechuuf abdii qabna. Manneen mootummaa keessatti haa ta'u manneen dhuunfaa keessatti haa ta'u gurmooftanii hojjettan sin cinaa dhaabbannee sin deeggaruuf hojii gurguddoo qabannee hojjechaa irraa wal duukaa hojjennu ammas irra deebi'ee inkwaan dassaalaachuu baga gammaddan congratulations ulfaadhaa galatoma jechuu barbaada. Barattoonni dipaartimentii herreega yookaan akkaawuntingii har'a eebbifamtan waliigalaan barattoota shamarranii nama 25 barattoota dhiiraa nama 10 waliigalatti barattoota 35 eebba guyyaa har'aatiif dhaqqabsiifnee jirra. Kanaaf amma isin eebbisuudhaaf
bakka jirtanii ol yeroo tokko akkana kaatan isin gaafadha. Har'a booddee eebbifamtaniitu baga gammaddan irra deebi'ee baga gammaddan jechuun barbaada. Barnoota herreegatiin yookaan accounting and financeidhaan bachelor degreedhaan eebbifamtanii jirtu baga gammaddan. Akkuma beekamu kolleejjiin keenya bara hundeeffamerraa kaasee sagantaa leenjii muummee adda addaatiin leenjii kennaa ture har'as kennaa jira jechuudha. Leenjiiwwan kolleejjiin keenya kennu leenjii idilee akkasumas al-idileedhaan leenjii akkasumas leenjii gaggabaaboof kennuun ni beekama jechuudha. Kanaafuu muummeewwan leenjii ittiin kennaman keessaa muraasni marketing and sales management, HNS, secretarial science and building installation akkasumas leenjiiwwan gaggabaaboo nuti kennamu keessaa kan akka digital marketing, basic computer skills, history fi COC skill gabbii ni kennina jechuudha. Kana duras kennaa turre ammas ni kennina. Jalqaba maqaa koo irraa hin ka'u. Maqaan koo Lalisee Ambaseen jedhama. Kanan dhaladhe aanaa Munissaa ganda Munissaatti. Ani bara 2013 barnoota koo digirii jalqabaa Applied Civicdhaan Walqixxee Yuunivarsiitiidhaan xumure. Achi aanaa Adaamaa jalatti qaxarameetan barsiisummaadhaan barsiistuu iskooliitii hojjechaa jira. Asitti immoo barnoota isteeshiniitiin biizines manaajimentiidhaan baradhee guyyaa har'aa kana barattoota jiran keessaa qabxii olaanaa 3.95 fiduudhaan badhaafamtuu biiftuu global ta'een jira jechuudha. Kanaafuu wanti kamiyyuu wanti hin danda'amne hin jiru. Dubartoonni jabaatanii hojjetan akkuma warra dhiiraa maal ta'uu danda'u milkaa'uu danda'u jechuudha. 3.82 fideera. Hojii kiyya uummadhuun barbaada karoora baasee keessa seenuu barbaadaa jira. Ani ergaan shamarran akka koo jiranitti ergaan dabarsuu barbaadu akka cimanii baratanii fi qabxii olaanaa fidanii waan gaarii irraa akka ga'anii fi hojii uummatanii akka hojjetanii osoo hojiin tuffatiin jechuudha.